Afaan Oromootiin viidiyoo irraa dhumaa kan isiniif dalagu warra salaatan salaanneef. Viidiyoo kana garuu dirqumaan hanga dhumaa dhaggeeffadhaa. Fatwaa Ibn Uthaymiin warra salaatan salaan irratti kanne isiniif himeetiin wilii waa'ee salaataa irratti isiniin cinqu. Allahumma ashhad anni ballaghtu. Rabbiin ragaani bahaa akkaan isiniif hime. Viidiyoo kana garuu dirqamumaan fixa. Ibn Uthaymiin rahmatullahi alayhi akkana jedhan. Faman maata wa huwa laa yusalli. Namni osoo salaatan salaannee du'e, falaa yughassal, hin dhiqamu, walaa yukaffan, hin kafanamu, walaa yusallaa alayhi, irrattis hin salaatamu, walaa yudfanu fi maqaabiri muslimiin, qabrii muslimtootaatti illee hin awwaalamu, walaa yudcaa lahu birrahma, rahmanninis isaaf hin kadhatamu, li'annahu min ahli nnaar, waan warra azaabaa taheef rahmanni isaaf hin kadhatamu. Kaafiraaf rahmata kadhachuun akkuma hin dandahamnetti, naman salaanne yoo niifi du'e rahmata isaaf kadhachuun hin dandahamu jaa Ibn Uthaymiin rahmatullahi alayhi. Duuba naman salaanne kana akkam godhan jaanii gaafatannaan, biyya inni keessa jirurraa fageessaniiti xarafa biyyaatti dachii qotanii isa keessa kaayanii biyya irra deebisanii jee deebise Ibn Uthaymiin rahmatullahi alayhi. Man laa yusalli fahuwa kaafirun wa in qaala ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Namni salaatan salaanne kaafira jee guutumaa guututti. Yoonii fi shahaadaa qabatellee namni salaatan salaanne kaafira jee Ibn Uthaymiin rahmatullahi alayhi. Munaafiqoonni zamana Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yashhaduuna an laa ilaaha illa Allah. Ragaani bahan akka Rabbi malee Rabbiin biraa hin jirre. Wa anna Muhammadan rasulullah. Nabi Muhammadis akka inni ergamaa ta'e ragaani bahan. Garuu qaalii Rabbiitiif qaalii Rasuulaatti waan hin daleeyne fi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana irra buusee, innal munaafiqiina humul kaadhibuun, munaafiqoonni kijiba isaanii baanaan kijibanii jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana isaanii irratti buuse. Namni salaannes fahuwa kaafir jee Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Viidiyoo kana booda yoo salaatatti hin deebine Rabbiin rahmata siif haa godhu. Wa sallallahu wa sallama wa baarika ala sayyidina Muhammad. As-salaah as-salaah yaa ibadallah. Wassalaam.